Tolee; ulfinni finnee waaqayyo gooftaa Macaatiif tau ta'uu; waaqayyoon karaa hundumaan nu gargaaree asiin nu ga'ee; guddisneen galateeffannaa; qilleensa keenyaa faarfataa mararaa waaqayyo saa'ee ibisuu; faarfannaa nu dura bu'ee; Ardii kam irra teessanii sagantaa fi sagadaa guyyaa 21 kanaa. Wajjin hirmaachaa kan jirtanii. Adichaas kan jirtanii. Gooftaan keenya ayyaana isaa isheen fi abaayyisuu isheen jechuun barbaada. Egaa kadhata keenya guyyaa har'aaga nama jalqabnee jimaataraa jechuudha. Har'aaga asii amma torban har'aatti. Waayee yaada garaa geeddaraatii kan inni nuu ilaalluu jechuudha. Torbanarraa kaasee torban isaa lammaffaa itti aanummaa kudha furarraatti. Seetanaan morminaa hojii dukkanaatiin jechuudha. Kudha furarraatiin kaasee gaafa digdamii tokkotti torban isa sadaffaa immoo bara dhumaa ilaalla. sagantaa keenya akkasiini geggeessinaa jechuudha guyyaa irraa kadhannaasaa asitti kadhachaa olle keessatti waaqayyo baay'ee nu eebbise alaarra isaaniif kennee dubbii waaqayyo walii keenya ilaalaa turree kadhachaa turree sagaleedhuma guyyaa irraa bolotaa wajjin ilaalaa turrensiinii hira.

dubbii kanaan kadhachaa utuun jiru garbeel inni nama fakkaate ana duraan mul'atatti argee yeroo aarsaa galgalaatti dadhabee tuun jiru balalee na bira ga'ee. Inni na hubachiisuudhaaf anatti dubbatee yaa yaadaan anamma si qalbeeffachuudhaaf si hubachiisuudhaaf ba'ee nan dhufee jalqaba jalqabaa kee irratti dubbii tokko sitti nan dhandhaame. ati guddaa jaallatama waan taatee fi ani dubbichasitti dubbichasittiimuudhaaf nan dhufee kanaaf isa yaadatti qabadhu mul'atichas hubadhu amen. Waaqayyo dubbii kanaa akka inni nu barsiisuuf waaqayyoon duratti kadhannaa. Yaa waaqayyoo gooftaa waaqaatiif lafaa barri hundinuu kan kee kan ta'e gooftaa baraa gooftaa hundaa dandeessuu. gooftaawaan hundumaa qabduu gooftaan hundumtuu si harka jiruu Kiristoos Yesus yeroo kana sabni kee iddoo jiru hundumaarraa nu saddanaatii dubbii kana dhagahudhaaf fuula keetti dhi'aannee jirra Namni fooniif dhiigaan dubbii kana dubbachuu ibsuu hin danda'u. Yaadi foonii dubbii dhugaa kana hubachuu hin danda'u. Afurri kee garuu yaada garaa kee isa gadi fagoo. Akka namni hubatuuf nama gargaaraa. Kanaafuu dubbii kana nu barsiisii nu taasa'i Maqaa ilma kee maqaa Iyyasuus kiristoosin nutti dubbadhu seexanniif fi hojiin isaa goli arfanii. Arfii isaatii nutti qabeenuu waraan hundinuu isaatii kanaa kaasee hidhamaaf takaalamaa haa ta'u. Qilleensi kun birmaduu birmaaduu ba'u dubbii kanaan. Sammuun namaa qalbiin namaa yaadi namaa birmaduu birmaaduu ba'u Maqaa Iyyasuus kiristoosin ameen. daani'el hojjetaan waaqayyoo Waa'ee qabamuu Yerusaalem badisa isheetti dhufaa jiruu kufaati kufaatii isheetti dhufaa jiruu dursee Waaqayyoo mul'ataan wanta inni isa agarsiisee inni immoo Waaqayyoon duratti kadhateedha kan kutaa kana keessatti arginu. Kanaafi dubbii kanaananii Waaqayyoon karadhee jechuudhaan jalqabu lakkoofsa digdami irratti. dubbii kanaanan waaqayyoon kadhadheedha kadhannaan uii kadhannu akka dubbii waaqayyootti ta'uu qaba kadhannaan keenya yoo tokko tokko namoonni miira isaaniin oofamanii kadhatu wanta miirri isaanii itti dhageessisu miirri keenya hundinuu yaada waaqayyooti jechuu hin dandeenyu namni fedhuu fi isaatiinis oofamee hin kadhata. dubbii waaqayyoo yaa'ii qoob boqonnaa afurii lakkoofsa tokko kaafnee gaafa dubbifnu akkana jedha. ergaa yaa'ii qoob boqonnaa afur lakkoofsa tokkoo kaafnee gaafa dubbifnu waa'ee dhoksa kadannaa dubbata. Keessumaa lakkoofsi lamaa yaa'ii qoob afur lamaa waaqa jeeltu malee hin qabattan. waan namaa hawwitanii ajjeesuuf hin kaa'attu garuusa hawwitan argachuu hin dandeessan nama qoccooltu nama loltu kanaanis hin argattan waaqayyoon kadhachuu waan inni waan barbaaddan qabachuu dadhabdan jedheetii lakkoofsa irratti yoo kadhattan immoo yaada hamaadhaan waan kadhattaniif in fudhattanii jedha isiin kajeellaa keessan ittiin ba'uudhaaf yaaddanii kadhattuudha waan barbaaddan kanis argachuu dadhabdaniif Waan kadhachuu dhiiftaniifidha. Jadhee ka'eetu achumattimmoo deebiisaa kenna. Kadhachuu dhiisudhu waan muumiti. Yaada hamaadhaan waan kadhatanii waan sana dhabdaniidha. Arra addunyaa kanarraa namni hunduu nan karadhaayidha. Namni kadhanneen jiru. Garuu kadhannaan namootaa sirrii miti. Inni kaan yaada isaan oofamaa, inni kaan miira isaan oofamaa, inni kaan waanuma argu kanaa ilaalee kadhata. Yeroo akkas ta'u kadhannaan akkasii kuni kadhannaa aasaa duwwaa ta'ee hafa. Fuula waaqayyoo ga'ee deebiin fidu. Waaqayyoon biraatii deebiin hin argamu. Kanaaf kadhannaan keenyaa haasaa namaa kadhata miiraa waan tokko yeroodhaaf namattooye namarraa qabbanaa kanaa fidan mana baay'een kadhannaa isaanii kana isaanitti fufii isaani hin kadhanneef jala sadii kadhannaanitti too'e bartokkotto'e isa boodammoo irraa qabbanaa. Maaliif hoo kadhannaa isaanii takka dubbii waaqayyootti miti waan yeroo irratti hundaa'u miiraan kadhatu fedhaan kadhatu takka too'ee qabbanaa kadhannaan dhugaan garuu kadhannaa dubbii waaqayyoo irratti hundaa'ee dha kadhati dubbii waaqayyoorratti hundaa'ee fedha waaqayyoo isa guutuu of keessaa qaba jaalala waaqayyoo isa guutuu of keessaa qaba. Kanaa fi dhagoof Yesuus gaafa kadhatan mootummaan kee haa dhufu jedhaa hidhee gala Maatiyus boqonnaa jaarratti. Mootummaan waaqayyoo kun paakeejii hundumaa of keessaa qaba. Mootummaan kee haa dhufu jedhaa hidhee. yeroo baay'ee kadhati keenyaa kadhata biiftuu kana gajjallaati. Waan arra argamu waa'ee nyaataa, waa'ee uffataa, waa'ee ma waan jireenya kanaa wajjin wal qabatedha. Garuu gooftaa Yesuus mootummaan kee haa dhufu jedhaa Mootummaan waaqayyoo gaafa dhufu nagaatu dhufa. Gammachuutu dhufa. Qajeelummaatu Araaratu dhufa. Maaliif? Lafa kanaaf kan barbaachisu biyya lafaa kanaaf kan barbaachisu mootummaa waaqayyooti. Dhala namaatiif kan barbaachisu mootummaa waaqayyooti. Mootummaa waaqayyoo kun waan ijaan argamu miti. Lafa irrattis ijaaramus miti. Mootummaa ijji nama foonii argu miti. Mootummaa Kanaaf akka dubbii waaqayyooti ta'e yookaan dubbii waaqayyoo irratti hundaa'e kadhata mootummaa waaqayyoo kana harkisudha. Kanaaf dubbii waaqayyoo gaayyoon saduraa shan kudha furii irratti akka dubbiin isaatti yoo kadhanne jedhaa akka inni nuuf dhaga'u hin amanneedha. Akka fedha isaatti jedha fedhi waaqayyoo kun dubbiin isaa keessa jira. Akka kanatti yoo kadhanne jedhaa akka nuuf dhaga'u hin Yaada kootiin galle ammayyuu? Akkatti galuufan dubbachaa jira malee kutaa rigaa kottin galli. Kanaaf kadhannaan hukumyaa digdamii tokko kadhannu kun fedha keenya fooniif dhiigaan waayyaan nin kadhannu. Wanta dubbiin waaqayyoo jedhu akka dubbii waaqayyootti kadhanna. Kanaaf isin warri dangeeffattan iddoo adda addaa jirtanis akkaataa dubbii kanaatti nu duukaa bu'aa karadhaa. Oongeella Yohaannis boqonnaa kudha shan lakkoofsaa Dubbiin koosin keessa yoo jiraata jedhe Gooftaa Yesuus gaafa waan feetan kadhattu siniif taa'edha. Anatti qabamtanii yoo jiraattan namni guyyaa rakkinaatti na gargaara jedhe habdatu namni gaafa rakkinaa itti fiigee itti matu kirooziilii namatti dhiyaatu micchuusaati yookaan fira saati. Yesuusiin gaafa rakkanu dunwaa waamna miti. Gaafa dhukkubsannu dunwaa waamna miti. Inni michuu keenya yeroo hundaati. Yeroo hundumaa isatti dhiyaanneeti, isatti maxxanneeti kan jiraannu anatti qabamtanii yoo jiraattan jedhe gooftaa Yesuus. anatti qabamtanii. Dubbiinkoos hin keessa yoo jiraate gaafas waan feetan kadhattuudha. Sinii fistaa'eedha. kadhatakka dubbii waaqayyootti kadhatamu waaqayyo biraa deebiin dhabu infida fida deebi of galannaa ta'u duumessi dhugaan dhufu ituu bokkaan roobiniin darbu duumessi feekiin jira garu kan bokkaa keessa hin qabne yiudaa boqonnaa tokko laattanii gaafa dubbiftanii dhaloonni jireenya bara dhumaakuni duumessa bokkaawwa keessa hin qabne fakkaata. yihudaa boqonnaa tokko guutummaa isaa gaafa dubbiftan. Kadhate akka dubbii waaqayyootiin taane. Akka duumessa bokkaa keessa hin qabneeti. Hiyyamee deebii kan hin finne jechuudha. Garuu dubbii waaqayyootiin akkaataa dubbii waaqayyootiin waaqayyootti gaafa dhiyaannu akkaataa dubbii saatiin waaqayyoo wajjin gaafa haasofnu deebiitu jira waaqayyoon biraa. Lafaaf deebitu jira. namaaf deebitu jira dhalootaaf deebitu jira kanaaf kadhannaa nuyi kadhannu kun yaada keenyaan miira keenyaan fedha keenyaan miti kan nu geggeessuu kan irratti hundoofnu dubbii waaqayyootu jechuudha. kanaaf daaneele akkas jedha ani dubbii kanaan nan kadhadhedha maaddi dubbiinni ittiin kadhate dubbii daaneele ittiin kadhate kotaa kana keessatti yoo ilaalle maalidha. Dubbiin ittiin galatee cubbii koonii maddeedha. Amma namatu balleesse, namatu yakkee abalus sana godhee, kana godhe jechuu dura taatee biyya kana irratti ta'aa jiru, rakkina biyya kana keessa qaqqabee jiru, kufaatiin ilma namaarra ga'ee jiruuf anatu balleesse jedhee naannof irraa ka'uun qaba. Eeyyee dhuguma immoo anatu yakke Ofitti muruun qaba ofii keessanitti muruu qabdu waaqayyoon kadhannee akka dhageessi deebiin keenya waaqayyoon bira ga'ee iji keenya waaqayyoon bira ga'ee deebii sirrii akka nuuf fiduuf lafti kun akka fayyuuf qilleensi kun akka fayyuuf ofirraa ka'uutonni irra jira namni qulqullina naannoo saa magaala saa mandara isaa keessatti barbaadu. gadi ba'ee bakkeessaa yoo aree sirrii miti gadi ba'ee magaala qulleessaa jedhee magaala yoo qulleessise sirrii miti qulqullinni sirriin mana ofii keessaa kosii aranii gaafa gadi baasanii gibbi ofii gaafa qulqulleeffatan hollaadhaan qulleessi mandaraan kosii qulleessi naannoodhaan kosii qulleessi jechuutu sirriidha. ituu waayee namaan naqin ofirraa kaana paastoroonni ofirraa kaana. Luboon nufirraa kaana raajonni faarfattoon nufirraa kaana waa'ee biyya kanaatiif ba'aat nurra jira waan ta'eef. Firdiin gaafa jalqabu warra mana waaqayyoo keessarraa jalqaba erga ta'ee warra bakkee jiranitti immoo amma macaafni jedhama. Keessaa jalqaba firdiin nu warra lallaburraa jalqaba sakadhaturraa jalqaba safaarfaturraa jalqaba. Kanaaf Daani'eel cubbuu kooni madheedha. Waaqayyotti cubbuu keenya himachuu tunurra jira. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Faarsaa sagaltamaa lakkoofsa saddeet ati daddarbaa keenya of dura cubbuu keenya nu dhoksaatti hojjennees ifa fuula kee dura keessee taa'eedha. Isa namni hin beekne isa namni hin argine wanta nu dhoksaatti goonu hunda cubbuu keenya. Namni hin beeku ta'a ollaan waldaan firri hin beeku ta'a Waaqayyo garuu ifa fuula isaa dura ka'ee jira. Waaqayyoon duratti dukkanniifa isa duraa wanti dhokatu hin jiru. Gooftichi irra daddarbaaf cubbuu keenya ifa fuula isaa dura ka'ee jira. Waaqayyoon duraa dhokataa miti yoo nama duraa dhokate. Kanaaf.

Namni irra daddarbaa saayimatu kan is dhiisu garuu araara argateedha. Alleluia fuula waaqayyoo dura kan jirruuf maal argachuufi araara argachuufi ofii keenyaa erga araara argannee booda kan dhalootaaf araara gaafannu ofii keenyaa erga fayyinee booda kan laftakka fayyu gaafannu kanaaf irra daddarbaa keenya himuu qabna waaqayyootti. Namas kan yakkine afuura waaqayyoos kan yakkine waaqayyoonis kan yakkine cubbuu keenya himanna waaqayyootti. Araara gaafanna namni irra daddarbaasaa himatu kan maal godhus kan isa dhiisu. Himachuu himachuu duwwaa miti maal kan dhiisu irra daddarbicha dhiisu balleessicha dhiisu. Mana namoon di baay'ee ni nimu yeroo baay'ee garuu maal hin godhan inni isaan namaanuu si akkeera naadhii siin jedhu waaqayyoonis naadhii siin jedhu inni matu cubbuu isaanii garuu hin dhiisan waan hin dhiifneef immoo araaraan argatan himachuun akka jiru dhiisuunis jira jechuudha himachuuf dhiisuun gaafa walfaana ta'u maaltu dhufaa biraa haraarri dhufa haraaratu dhufa yeroo sana kan dhokfatu garuu hin hiiqwedha. Dhukkubni namni namaaf hin argine. Dhukkubni qoricha hin qabne. Altiraa isaa hundiin kan hin argine. Cubbuu ofii dhokfachuudha. Cubbuu ofii dhokfachuudha. Kanaaf cubbuu koo ni madde jedha Daani'eel. Kan himatuuf kan dhiisu maal argata jedhaa? argata. Cubbuu koon himadheedha. Cubbuu keenya waaqayyootti himna. Yakkamaadhaan cubbamaadhaan dadhabaa dhaan namaa reenna Waaqayyoon daawwiti jireenya isaa keessatti kan inni ittiin beekamu maali yoo ittan cubbuu saa himata faarsa 25 lakkoofsa torbaa gaafatanii gaafa dubbiftanii yaa Waaqayyoo Tigiraaru gaarii waan taateef gaarummaa keetiinna yaadadhu yaadadhumelee cubbuu ijoollummaa koofirra daddarba koo inni yaadatin. Waaqayyo gaarii dhaqa jeelaadha. Kanaaf cubbamootatti karicha inagarsiisa halluu biilhaa. Cubbuu ijoollummaa koof irra daddarba koo maalin godin hin yaadatin ameen kan keenyas hin akka gaarummaa saatti. Akka gaarummaa keetti hidha hin yaadatin cubbuu koo jedha. Yeroon waaqayyotti himannu. Yeroo cubbuu keenya beeksisnu ifa fuula saa duraa balleessa cubbuu kana Waaqayyo. Isa ifa fuula saa dura kaayee maal godha hin balleessa. Araara godha. Waaqayyo kun waaqa araaraan beekamudha. Waaqa dhiisuu dhaan beekamudha. Eewuuf dhiisa Waaqayyo, warra himataniif warra dhiisaniif dhiisa Waaqayyo. Kanaaf cubbuu keenya imanna. Cubbuun namummaa namaa nyaata namummaa namaa gadi fida fiixan. Daawwitin dubbata vaarsa sooddomi lama vaarsa sooddomi lama tokkoon gaafa dubbifatan. Namni irra daddarbaan saa dhiifameef cubbuunsaas deebi'ee akkan nargamneef godhamee. Ha gammad wedha. Aleeluyyaa. Yeroo cubbuun namarraa bu'u namni firii argata. Birmadummaa argata namni. Ija jabinettiin fuula waaqayyoo dhaabbannu arganna. Baan jiru. Kanaaf hagam baduweedha. Waaqayyoo kan irra daddarbaasaan lakkoofne kan dhiifni dhiiseef galateeffamaadha hin. Maaliif baatirran jiru? Baada cubbuun farsa soddomi saddeet afur irratti cubbuun koo ba'anatti itti ta'e na tulfaate miidhanni isaa baani baachuu hin dandeenyeen holta'eeraidha. Baada cubbuun baana minamaafin hin agarre. baa baatee namni fuula waaqayyoon dhaabatu cubbamaan fuula waaqayyoo dhaabachuun danda'u kanaaf addaanii fi waan fuula waaqayyootii baqatan yeroon cubbuu koo machuu dhiisetti jedha guyyaa guutuu aduu koorraa kan ka'e jedha keessi koo waan akka oyooni oyii bonaa rukutee ta'e jedha umni koona keessaa dhumeedha lafee koo waan akka oyoo bonaa rukutee ta'eedha. lakkoofsa shan yemmuu san cubbuu koo sitti nan himadhe ameen mee na wajjin yemmuu san cubbuu koo sitti nan himadhe dha yakka koo sin dhoksine dha an irra daddarbaa koo beekai dha nan himadha ameen hin himatu namoonni waaqayyoo maal isaanii cubbuu isaanii kanaafidha Wayyoon nama ma cubbamaa gidduun oola ergamaa waaqayyoon arge naan du'aa hidhe. Hiin himate cubbuusa. Namooti waaqayyoo yaada garaa isaanii waaqayyoon duratti dhangalaasanii himatu cubbuusaani. Himachuu tunurra jira cubbuu keenya Waaqayyoon duratti. Maaliif foon uffataan qajeelaan hin jiru? Faarsaa dhibbaaf afurtamii sadii? Lakkoofsa Farsaadhi bbaa garbicha kee lakkoofsa lama garbichakee nama nniheessin kan jiraatu keessaa qajeelaan hin jiru jiruu da'ud firditti nan nniheessin foon ooffataan qajeelaanin jiruu firditta kan cubbuu keenya waaqayyoon duratti himachuu qabna beeka gooftaan dadhabbii keenya beekanni cubbuu keenya kanaaf himachuu qabna. Inni qajeelaaf amanama waan ta'eef jedha. Yeroo cubbuu keenya himannu nuudhii isaa hidhama caafima. Himachuu danda'u tunurra jira. Kanaan kadhanna dubbii kanaan kadhanna. Waayee biyyaatti waayee abbaa baluu baluhaa dabaluutta tun darbin hundi keenya of ilaaluu tunurra jira.

Man caawule sammuun keenya man yaadi karaa keenya kanaaf waaqayyoon duratti cubbuu keenya imanna nama haree na waaqayyoon. Anatusu yakkee natu balleessee kufaatii biyya kanaa nagaa dhabuu biyyattii fi jalqaba hanaa jechuu danda'uutu nurra jira anatusu yakkee nakkararraa guree. Nama ari jechuun nurra jira. Museen garbichi Waaqayyo, Anattusi Yakkede, gaafa samni Israa'el Yakke. balleessuu mannaa macaafa jireenyaa keessaa naballee si'ede. Ofitti fudhate ba'a sa Ofitti fudhachuu tun jira? Ba'a dhaloota kana Ba'a wallaalootaa? Ba'a sa beekaa? Ofitti fudhachuu tun jira. Yesus ofitti fudhate ba'aa keenya. ilaawulaa waaqayyoo isa baa biyya lafa cubbuu biyya lafa irraa fuudhee baatudha Yohaannis. Yesuus ofii cubbuu hojjete miti. Ongeelee Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa digdami sagale irratti. ofitti fudhatanii abbaanis ilma isaarra kaa'e. Ofitti fudhannee cubbuu dhalootaa ofitti fudhannee waa'ee lafaa waa'ee biyyaa kadhachuu qabna akkuma ilmi waaqayyoo ofitti fudhate sana. baayyeen keenya bara kana namatti faraduu malee ofitti faraduun beennu Namatti murteessu, namatti muka malee aanaa kana godheen jennu ofirraa takala akka dabarsuu barbaada. Miti. Miti. Yaaka el jedhee waaqayyo. Tubbuun maal ta'e dheedhe? Balbala dura jiraa irratti damma kee dhe. dura jiraa Irratti dammaqee fagoo jira miti nurraa kanaaf dammaquun gaariidha. Hindidhaa baddeen jira jedhu akkaan kufneef maala dubbiin waaqayyo of eeggatweedha of yaada garaa keenyaa geeddara cuutu nurra jira cubbuu keenya imachuu turu jira namni yaada garaa isaan geeddaratu yoota waaqayyo billaa isaa qarata dhamma caafni qulqulluun faarsaa torba kudha namarraati. maqaa Yesuus kiristoos hin nan dubbisu. Namni yaada garaasaa geeddarachuudha baate waaqayyo billaasaa qarata. Idda saas dabsee jabeessee ol fudhatayidha. Haa geessu namni yaada garaasaa hin geeddaratu yoo ta'e billaasaa qarata. Namni yaada garaasaa hin geeddaratu yoo ta'e billaasaa qarata. Billaa diinaaf qophaa'as deebisa jechuudha waaqayyo namni yaada garaa garaasaan geeddartu yoo ta'e yaada garaa keenyaa geeddarachuutu nurra jira. cubbuu keenya himachuu tun nurra jira. isa himanne immoo dhiisuu tun nurra jira. Eenyummaa keenyasa sirrii waaqayyotti agarsisuu danda'u tun jira. Yeroo cubbuu keenya himan nu fayyinni dhufa. Si biraataachiin bazzaa gisee nu miidhaganu. Cabni keenya yeroo sana fayya. Madaan keenya yeroo sana suphama. Araarri yeroo sana nuuf taa'a. Dhiifamuun cubbuu yeroo sana nuuf taa'a. Yeroo himannu. Yeroo himannu. Warra himatetu fayya. Cubbuu isaanii warra himatetu fayya. yaada garaa geddarachuu danda'u nurra jira dhugaaf afuuraan isa guuta yaada garaa geeddarannaa qalbii didiirannaan feekiin jira nama yeroo tokko tokko sabni israa'el qalbii didiirannaa sobaa geeddaratu laphee tarsaasuun isaanii wayyaa tarsaasu. Waaqayyo wayyaa keessan hin tarsaasina laphee keessan tarsaasaa jedha. Garaa cabaa fuura bullaadhaan waaqayyoon durattidha kan yaada garaa geeddarannu. Kan himannu. Yeroo sana maggaarra jaan cubbuu hin kaa'a. Wanti nuun waaqayyoon gargar fageesse hin kaa'a. Araara godha waaqayyo. Hin waaqayyo.

Yakki keessan isiniif waaqayyoo keessan gidduu goree gargar isinittise see akka sinin dhageenyattis sababii cubbuu keessaniif waaqayyo fuula isaa sanirraa deebiseedha. Maal hooggooftaan fuula isaan nuufaa deebisu sanurraa deebise kana maal jedha akka karaa deemaa bulee darbuu taatee ati biyya keenya keessattidha karaa deemaan bulee darbuu biyyicha keessan jiraatu. Itti goree bulee darba maaliif akkas taateedha. Yakki biyyichaa waan baay'ateef cubbuun biyyichaa waan baay'ateef akka karaa deemaa bulee darbuu ta'e waaqayyo biyya keetti. Fuularraa garagalfate waaqayyo. Biyya waaqayyo dhiisee fakkaatama biyyi keenya kun. Kanaaf cubbuu keenya himanna. Cubbuu keenya harka waaqayyo nurraa gabaabsee jira. Fuula waaqayyo nurraa deebisee jira. Fayyisuu harka waaqayyo gabaabsee jira. Kanaaf waaqayyoon duratti cubbuu keenya himanna. Ni lammaffaan daani'el dubbii kanaa nan karaa dheedha. lammaffaan inni ittiin kadhate cubbuusa haa erga himatee booda cubbuu ba koo waaqayyotti maddeedha. Ameen. ofii erga fayyanii booda dhukkubsataaf kadhatu. ofii erga hiikamanii booda warra hidhamaniif kadhatu. cubbuu ba koo waaqayyotti maddeedha. Kan keenya ergai manneen kamnee booda, cubbuu dhalootaa waaqayyo timna. Cubbuu lafaa waaqayyo timna. Cubbuu biyyaa waaqayyo timna. Araarakee jenna waaqayyo hin, araarakee hinna yeroo sana waaqayyo Dhiisi cubbuu saba koo hinna. Nan madde cubbuu saba koo waaqayyo timeedha. Dhalootni kun, abboonni kun, xinnaa guddaan kan inni siyya dhiisi jenna waaqayyo hinna. waa'ee lafaa waaqayyootti himnaa, waa'ee sabaa waaqayyootti himnaa, waa'ee biyyaa waaqayyootti himnaa, inaasofna maaliif himna waaqayyo isa gurra qabudha? Maaliif himna waaqayyo isa ija qabudha? Eeyyee faarsaa sagaltamii ijaa saddeet inni gurra namaa dhaabe hin dhagahuree jedha. Inni jala maalaa ta'e hin arguureedha. Isa dhagahu dhagooftaan keenya. Isa ilaalee argudha waaqayyo keenya. Waaqa ba'aa Isan dhageenya isa namiti. warra kaanii jadaa ijji itti jiran arganii jidha. Gurri itti jiran dhagaanii jidha. Isa kana miti waaqayyo keenya. Isa dhagaye deebisudha. Warra kamiif warra dhugaadhaan isa timatanii. Maal dhubbii waaqayyo faarsa dhibbaaf Waaqayyo warra dhugumaan isa waaman hundumaatti dhiyaadha. Alleluuyyaa. Warra waan maal waaman warra dhugaan.

dhugaan cubbuu gaafatti mannu kan keenya kan dhalootaa gaafatti himnu dhihoodha waaqayyo waaqayyo waaqa fagoo miti. Kamaan fasaachin yiliq wadanyaa qirbinaw afuura keenyaa hool nutti dhihoodha waaqayyo haala looyyaa dhihoodha kanaaf dhugaadhaan itti himna cubbuu sabaaf cubbuu lafaa koon cubbuu saba koon itti cubbuu saba koon himadheedha.

تبوسا بسنا أرنا من يكنا ما فلتا وفت من باتا مال فيسبوك تول <applause> باسا كل ولي كل ولي يوت النوسا أكاورو تيرة أكاورا أكا مماكسا كسيجرا سالبوسا كل تيسا كل أجر جارو دميني الراسو تانا تراسا رافود تراسا رافود مال باولي ولي كيسني بات نايدا Akkasitti maal raawwattu? seera kiristoosii raawwattu. Yesuus baakoo baatee baakee baateetu seera baasaa raawwate. Bahaa walii walii keessanii baadha akkasitti seera kiristoos raawwatteedha. Raajotni waaqayyoo baataa turan warrarraa namatti faradhu raajotni bara kana. Warri durii garuu baasaa baabaatu.

Kiristaanummaan keenya gaaffii jala jira. Himuu danda'u tun irra jira ofitti fudhannee cubbuu dhaloota nu gaafata waaqayyooti. Sin gaafata paasteroon sin gaafata lubooni warri na dhaggeeffattan kun warri maaltu dhibettan sin gaafatalmee waaqayyoo sin irra jira ba'an saba kanaa ba'an dhaloota kanaa sin gaafata walichi waaqayyoo sin gaafata. Baraa kanaan gaafatamtu hangamni tiksootaa gaafa mul'atu nu gaafata waaqayyo. Anaa tolee nyaadhee nagaatti jiraadheenni kaan kaa'amu jechuun si gaafata waaqayyo. Nama gaafata waaqayyo. Ofitti fudhachuu danda'uutu seenirra jira. Ba'aa dhalootaa, ba'aa biyyaa, ba'aa lafaa ofitti fudhachuu danda'uutu seenirra jira. Nurra jiru kana cubbuu saba bakkoonii waqayyottidha. Ofittan fudhadha jara iskeeli. Ofitti fudhate Museen. إسانين بلسين نبلس يد ما تفجري نك سناك إني سواك أيو يروس أنا يساف جري ألو بنك أبو ألو تنام نين قد نيفدا ألو نكون تكين أبو جتون نواك أيو كنا برا سن التدعام وين بيجا كنا سن التدعام وين ألو تكنا سن التدعام Baanna loota kanaas nu tadaa ga'amu nu Ofiif akka jiraannuuf miti waaqayyo kan nu waameef namaaf jiraadhaa inni nu Beekuutu nurra jira kana. Hubachuutu nurra jira kana. Namni tokko yoo biyyicha keessa jiraate biyyicha balleessuu sunan dhiisa jedhe waaqayyo Abrahaam gaafanni sodon gomoraaf kadhatu. Nama shantama keessaa hamma nama tokkotti dhabnaan firakoon aabaaseedhe looxiin sodon gomoraa keessaa baasee waaqayyo.

eenyu mi'aan eessa jira biyya boojuu jira booji'amee mana mootichaatii daa'imuu sanamni kun iddoo gaarii hin jiru itti tolaamiti lafa mijataa irra hin jiru garuu hin nagai maallaqai dallaana boota sadiigame mandari yarusaaleen badee hin gubba tedhagai yeroo kana fuula waaqayyootti gadi taa'ee gadde fuula waaqayyooti. Niimii abbo qonnaa tokko lakkoobsa afurii kaasee. Ani dubbii kana yemmuu nagayee ofirra gad taa'ee nan booye. Waaqayyo gooftaa bantii waaqaa durattis guyyaa muraasaaf nan gaddee soomee nan kadhadhee. Kadhata goo keessatti yaa waaqayyo gooftaa bantii waaqaati guddaadha Inni sodaa ciiftaa jaallatan. Warra bbommii kee eeganiif kakuu kee inee guddaa gaarummaa kee nagarsiifta kadhatana garbicha kee alkaniif guyyaa garboota kee ijoollee Israa'eeliif kadhadhu dhagahuudhaaf gurri kee gara ko'a dhaggeeffatu ijji kee gara ko'a ilaalu Cummbuu nuyi namoonni Israa'eel ittiin si yakkine sitti na ni aniif manni abbaa koo cummbuu hojjennee nusi duratti wanta jallaa hojjennee Abboon miikeefseerratakee wanta qajeella ate ta'ee museen garbichakee abboon ta'e ineginne adaraa wanta garbichakee museen abboon yaadatti isiin yoo ama namoota hudhaa baattan saba lafarraa gidduu tamsaasa garuu gara kooti yoo deebitan wantan isiin abboon yoo gootan amma daarri lafaatti yoo tamsaatan iyyuu achi walittan sinin sassaabee deebisee iddoon hanqaa wakkatti waamamuuf fudha sanatti isiinan fida jette Mandarri Israa'el gubatee dallaa Yerusaalem diigamee saboonni ishee booji'aman facaan biyya lafaarra ofii isaatiis boojamee jira. Mana garbummaa jira. Garuu cubbuu saba isaa ime waaqayyooti. Nani maddee cubbuu kooyidha. Yakka koo nani maddeedha waaqayyoon duratti. Araaraan gaafa dheedha. Cubbuu mana isaa cubbuu Cubbuu saba saawaa qayyooti. Yoonuu radha darbineyyuu, yoonuu balleessineyyuu ataraara qabeessa waan taateef nuu ilaaliidha. Amma dhuguma namni kunni ofiifuu fuudhira jiraachuu namoonni dandeenyetu dallaa yerusaalem saalem kaasee ijaaruu danda'a. Namni dhugaatti kaanaan waaqayyo namaa jinka. Namni dhugaatti kaanaan Namni dadhabaan kun gaafa kan waaqayyo isaa Fuulamootichaatti ka'e fuula mootichaatti surra argate faara tolaan ilaalame gara keenyatti gara biyya kanaatti adeebisu. Eeyyee faara tolaan ilaalame fuula mootichaatti. Dhuguma namni kun dallaa yeroo saalem ishee diigamte jaaruudhaaf sababa ta'uudhaate waaqayyo. Mandara diigame deebisuudhaaf dallaa diigame deebisuudhaaf waaqayyo karaa isa godhate. Mangada adarra geegusii abheerra. Dhaloota kanaaf karaa ta'u tunurra jira karaasaan gara waaqayyootti deebi'an tubbuu saba kanaa himuu tunurra jira hinime niimiyaan niimiyaa boqonnaa sagal yoo dubbifne akkas jedha niimiyaa sagal lakkoofsaa kudha torba isaan garuu abboommii kee didanii mataa jabaatanii didanii ka'uu saaniitiin gara mana garbummaatti deebi'uudhaaf dura buutoo fo'atan malee. Dinqiitii isaan gidduutti hojjette kana hin yaadanne ati immoo waaqayyoosa cubbuu namaaf dhiisu qophaadha araara qabeessaaf o'a qabeessa dheekkamsaaf suuta jette gaarummaa kee guddaa waan ta'eef ati isaan hin humna dinqii namanne sabni kun yeroo honni biyya giptiibaaseyyuu harka waaqayyootu argu nu waaqayyoon irra deemu barbaanna jedhee saba jabbii tolfateedha garuu araara qabeessa waan ta'eef.

Faarsaa dhibbaafi soddoma irraa maal jedhama. ituut uti akka namaa dubbii gadi koo taatee inni dura kee dhaabataa jedha garuu akka sodaatamtutti cubbuu namaa dhiisutu si bukkee jiraayeedha. Ameen. Waaqayyoo cubbuu namaa dhiisuu hin beekamudha. Gadi koo ta'uun akka namaa. Ameen. Eeyyee gadi koo ta'u. Faarsaa dhibbaafi soddoma lakkoofsaa lama yaagooftaasagaleeko anaaf dhagayyi. Gurra Kee sagalee mata ku ha Yaa waaqayyo tuutirra daddarbaa namaa namatti lakkoofte silaanyutu sirra dhaabbataa yaagoofta garuu akka sodaatamtutti cubbuu namaa haadhiisuu toosi bira jira aleeluyyaa nama haadhiisuu toosi bira jira akka sodaatamtuutti. Hindisa waaqayyo dhiisaadha. Araarri isaa guddaadha. Araara gochuun isa beekamudha. Waaqa dhiisuu beekamudha. Akka dheekkama itti naafu. Yeroo nuyi deebinu. Ofitti fudhannee cubbuudhaan loota waaqayyoon duratti dhiyaachuu qabna. Ofirratti fudhate Yesuus. Baasaani baatee saanii maal ta'edhaa? kadhateedhaamu. Sa'a 53. Sa'a 53 Inni cubbuna moota baay'ee baate waa'ee cubbuu saaniitiif kadhate. Ameen ameen maal baate? Inni cubbuna moota baay'ee baate waa'ee saanii waa'ee cubbuu saaniitiif maal ta'e kadhate? Yesus tunaa haa baate malee eeguu tuni baate anaaf? Isa baate. Erga cubbuu keenya baate nummuu cubbuu obbolootaa baachuu tuni jira.

Yesus so of so it tifu teba Hini man na Kenya kan na lota ban ne wak ayotimna. Isien. Chubut alota kana isien. Kana bota isien. Kambeka fka walla la isien. Of it tifu anna. Arara kat anna wak ayon urate chuda. Hmm? Namat timuru manna of it kana fula chua ofitti isaan tusi yakkeerra na yakkee dhiisiidha isaan itti lakkaayinii natti lakkaayiidha museen kanaafi anaanna balleessi ballees yeesuusis cubbuu keenya baatee kadhate ofitti fudhate waaqayyos cubbamaa sagodhe qooda keenya cubbamaatti tti lakka'ame qajeelummaas hafuudhanne nuyi. Abaarsa keenya fudhate eebbasaa fudhanni fudhanne Nuuf jedhee iyyoo mee nu badhaasin? Maqaansaa ulfaatu. Kanaaf akkuma daani'eel cubbuu keenya himannee cubbuu dhalootaa ofitti fudhanne waaqayyotti himootu nurra jira. Namni bara kana baana maa fudhachuu miti? لاون يا كوننال استغنا مسيو في كجيل اوف غودا اكنا مس جفاري ساو ويسنا لوكاس كودا سديت دقالا لا كودا كاساتي مال جدا نموت لما كراتو منا سغدا تول غلا نيدا اني توكو فاري ساو ويدا اني توكو مو قرا طفو ريدا اني فاري ساو وين سنك سيد اك قرطو ورا سامتو وانن غونيف سينغلاتي فدري واقيون توربانيتي سي لا Kurnoo koo nan kaffalaayee de. Kanaaf si galatee fadde wajjin tarree en teewwanne de. wajjin tarree miti en Nama qajeelaa of godhee, nama tolaa of godhee, nama cettiin Inni cubbamaa sungaru, nama haree nama cubbamaa. Na tararamee de, qomas haa Gara keenyanii gara galee gara ba'a bal'balaa irra dhaabate, nama haare e waaqayyoon. Waaqayyoo nama cesa cubbamaa sana ilaaleedha.

Keessaa qabda keessa jirta keessaa nyaachaa jirta dhagai keessa jiraanna wajjin jiraanna bishaan mataa yaa'i miilla nanqatu ofitti fudhachuu tun jira namammee suumaan naati na tusu waaqayyo jechuu tun jira. Ba'aa boleetti baa boleessaa ba'aa dhaloota kanaa baachuu tun irra jira. Fudhachuu tun irra Warra nama meesalii tuun taane warra baa namaa baatan ta'u tun irra jira. kanaaf waayeen biyya kanaa waayeen dhaloota kanaa hunduma keenya ilaallata. Hunduma keenyatu yakkamaadha. Keessaa kan. Ankana jechuun dandeenyu. Ofirra kaawwatu nurra jira cubbicha. Ofitti fudhachuutu nurra jira ba'icha. Warri ba'a namaa baatan atta maga madanii dha macaafni. Haleluuyyaa. Ba'a obbolootaa baachuun nurra jira. Kiristoostu baatee fakkeenya nuu ta'e waan ta'eef. Ba'a waliin moo baadhaa seera goofti seera kiristoosii raawwattu sunuun jedhee rabbaa wolos galaatee ajaa waan ta'eef. Baachuu danda'u tun irra jira. Cummu lafaa cummu namaa waaqayyootti himuu, dhalootaa waaqayyootti himuu danda'u tun irra jira. Na laallatu keaan qabu kan jedhu tokkollee hin jiru hunduma laallata hunduma keaa qaba. kanaaf waaqayyoon duratti guyyoota digdamii tokko kanaa torban isa jalqabaa guyyaa torbaa kanaa. Cubbuu lafaaf cubbuu keenyaaf cubbuu biyyaa waaqayyootti himna himnuu duwwaa miti hin kadhanna waaqayyoon duratti hinni hifna mosa himne yoosu lafti hin fayya yoosu qilleensi hin fayya yoosu araarri waaqayyoon ta'a yoos fuulli dheekkamsa waaqayyoo kun nurraa ka'a.

waan as sittaareef jedha. Amma garuu oo'aa bara baraatiin maalan godha? Siifan oo'aa. Waaqayyo waaqa namaaf oo'udha. Ameen. Waaqayyo waaqa namaaf maal ta'uudha? Waaqa namaaf oo'udha. Ruurru amlaakin oo yeroo irraa namaaf oo'aa hin guddaadha. Akka namni namatti faradu miti. Israa boqonnaa kudhan lakkoofsa tokko. Nullee waaqayyo yakkineerra. Qomorra maatii wal fuunee wal magneerra. Waaqayyo keenya duratti waanamaa hojjanneerra. Ata'u malee hammayyuu ammayyuu abdiitu jira. Hallelujah. Ammayyuu abdiin jira maqaa yesuus israa Israa'a kudhan lama. Nusa babii echa keessa intalootoor maafu cuu keenyaa waaqayyo keenya duratti cubbuu hojjanneerra. Kana keessa immoo israa'elotaaf ammayyuu abdiin jira.

Isa booda kadda himna nani madheedhaa daani'el himuu danda'u tunurra jira ofitti fudhanneeti abalukkana godhe jira nama lafa fuumiti inni naan dubbadheedha sun ofitti fudhateeti malee lafa fuumiti ofitti fudhateeti. Dubbii garaanituu kadhachaa jiru garbaalee inni nama fakkaatu natti mul'ate gara galgalaa keessa gargaar gargarsaaf dhufe argamaa waaqayyo maqaan saaf galateeffamu maalif dhufe. Gargaarsaaf oolchuu dhaaf dhufe. Innu fa oolchuun waaqayyo, innu gargaarsi waaqayyo, innu fayisuu fayyisuun yeroo dhuguma deebi'uun jiraatu, yeroo dhuguma cubbuu keenya imaanu, yeroo cubbuu dhalootaa iman nuuf itti fudhannee. Gooftaan dubbiidha keenya nuuf haa